Waraabamuu qaba. Waan kanan eegala hayyee. ቆይ ቆይ፣ በደንብ ሶፍት ራሴን ጠረግ። ቆይ hayyee. Hundi keessa warra rikarditi. Laala. Geemni kuni geema irraan isinii eegala. Geemni kun geema xiiqii, geema giiftarrii ebeluun hin dhufnee fi ebeluun hin dhufnee fi jedhamee haasa'amuu miti geemni koo. Harkaan lafa qabadhee Oromoo koo jedheera. Asirratti waggaa meeqa guutuu an wanni an giiftara dhabeef nama tokko jala qofa waan hin deemuuf. Sini galee ofirra rafeetan, ofirra ciiseetan, hirriba keessatti taa'eetan amma dammaqeetiin jira. Sini galee kanaafuu wanni waraabdanu maali? Ebeluun irraa hafee, ebeluun maaliif hin dhufne? Waynee suni koo baqqaa walitti dhiyaatanii isinii miti. Ammataa kiyyatti abbichatti meeraan akkan jiruu koo keessatti rakkadheellee beela'eellee akkan hin qaqqabne, akkan aan taane, akkan hin beekuuf ofittis hin amanuu nama jedhe. Warri yuuzariin jirtanis waraabbadha. Nama takka amanu ofitti an faamilii kiyyaa fi rabbii gadi Oromoo malee nama takka amanu. Giftara jabaatu, giftara leenca 30 gadhiisu, leenca maarree gadhiisutu isii bira jira jettanii yoo taatan an lafa qabadhee Oromoo koo jedheetiin gargaarsa isin gaafadhe malee giftara ebeluun isiidhaan dhufne jettanii akka hin laalle. Maaliif? An ofumaafin tapha kana keessaa ba'e. Sini galee? Yaa waggaa meeqa asirratti ashangulliitii ebeluu jedhamee yaamamee, ashangulliitii maarree, ashangulliitii maarreeti isiin ati nyaachuu hin beektu naan jedhee namni meeqa qubanatti laatee. Sini galee? Warri kaan garuu godhanii nyaatan. An nyaachuu hin danda'u. Jaalala kennuu, surprise gochuu, keeka hojjetanii surprise nama gochuu. Si galee? Wallaahi nama gammachiisuun ala ani akkaataa harkaatti fuudhanii nyaatanii hin beeku. Jaalalaa namaaf noo amman kubbat kalaas timirti beetii kiyya, mana barumsaa kiyya inni kaleessa dabarfate. Mana barumsaa kiyya godheetiin dabarfadhe. Abbaa ebeluun isiirraa hafee, giiftarri guddaan hafee, giiftarri xiqqaan hafee hin jiru. Namni rabbiif jecha jedhe, namni obboleettii qabu, namni namummaa qabu dhufee na gargaara. Sanaan ala akka duuba kiyyaa hin eegne anuun eeguu ani alxabbiqim nama isin eegdanuun hin beekaa. Hin eegina, ani hin eegu an abadan zila angatee labila beelaateet fatiyyeen du'aa jirti fooqirraa darbannu moo yoo jettan darbadhaa jedhamtan malee namni naa qaqqabu hin jiru. Oromoon garuu naa qaqqabdee jirti. Na cinaa jirtanii yoo naan goone iyyuu akka naa gootani Oromoo. የስንት ዓመት ህመሜን ነው ያፈወሳችሁ። የ3 ዓመት የታመምኩትን waggaa 3 guutuu namni natti ተቋቀመ nama hundaa wajjin wal nyaadhee sababaa namaatiin asirraa. Si galee namni tokko gaafa si baratu akka meeshaatti, akka maxragaa manaa si godhata. Namni ilmi namaa keessa kee laaboraatoorii ni beektanii gaafa laaboraatoorii marammaramtan akkasitti yoo keessa kee marammaree beeke namni tokko maccaawcha isii kana har'a yoon cufee booris dhufeen harkadhaa siin jedha ilmi namaa. Dhugaadhaan waan akkas hin ture. Waggaa 3 qulqulluu akkasitti hin taa'aa ture. Fatiyyeen hin aartu. Bor dhaqeetiin ba'aan diqaal tarraqatan. የኔ ፍቅር jedhanii onnee diimtuu naa kenninaan kiisii tokko naa goonaan sakraanii sakraanii asii sakraan jiruu addunyaa wallaale. ያ ሁሉ ምንድን ነው? መደንዘዝ ደንዝዤ ነው akka nama wanni sana hashiish moo maal dhugeetti. Sini galee kanaafuu ani dhugaan sinin jedhaan keessa keessan namni bare taanaan laaboraatoorii keessan keessa keessan maxragiyaa manaa kushiinaa keessa taatanii, meeshaa ispoonjii ittiin niqan taatanii, wallaahi laazii dhugaan sin jedha nama akkasitti jiraate waggaa 3. Faamiliin koo kiraa manaa naa kaffalaa, faamiliin koo waan narraa goddale naa kennaa, asirratti dhufee an ashangulliitii namaa ta'e loltuu ebeluuti, loltuu ebelu ummata kana kakaasee power አለኝ፣ በጣም power አለኝ። Paawarii kiyyaan sini galee anqasaaqasee tiktookii kan laal gaafa namaa wallalu qobaa kiyya akkan anqasaaqasee lolaa kiyya loltuu kiyya maa xinxani jedhee maraadhee nama hunda nama godhee alhamdulillah አይደንቀንም ማለት ነው። ስለዚህ nama takkan irraan eegina Oromoo koo lafa qabadhee, Fatiyyeen lafa qabattee Oromoo qabaa jettee jirti. Oromoon na baasaa jettee jirti. Oromoo isintu na baasa. ስለዚህ. Akka sammuu keessan bakka biraa yaadne ergaadhaan waraabamee jira biyyee tasfaa alleኝ. ምንም እናንተ nama eegamu jira. Ijoollee nama baay'een na gaafataa ture. Na never hin jedheen, never, never, never hin jedheen sin jedhee. Kanaafuu nama takkicha eegdanii ወየውላችሁ። እኔ ነኝ ያልኳችሁ። Anaatu isiniin jedhe። በቃ አሁን inni eeginaa nama takkaa nuti hin eegnu, Oromoo eegna. Harkaan lafa qabannee Oromoo eegna nuti እንጂ hish maal akkas godhaan turre, isin maarree fi godhaafiin turre, maarree godhaafiin turre akkamitti jettanii ni haasoftan. Wanna kana akkasin haasoftan, akkasin hin haasofneef isinitti himaa jira. Akka afaan keessan bantanii isin eega mannagaagaraas nama takka hin gooneen isinitti himaa jira. Namuu mirga isaati waan fedhe gochuun. Yaa kalassitu fedhe, anaatu fedhee waggaa meeqa shagulliitii ta'e maamina gabbaa, anaatu macaawachaa namaa ta'e, mana barumsaa kiyyaati dabarfadheera, jireenya haarawaa eegalleerra, kalaas. ስለዚህ Oromoo koo harkaan lafa qabadhee Oromoon eegaa. Sa'aatii 3 booddee nan gala. Amma bahee deemee ala bahee dhufuu fi lakkoofsa kanaan naa bilbilina. Qoy. Naahilii kottu. Mami, Situ natti dawwale, kottu. Give me phone. Haa. በዚህ ደውል። Ijoolleen Kaayiroo takka haftu hin jirtu har'a. Haati faaxeetu naftu. አይገርም? አንድ ሰው በቃ ካይሮ guutuutu mana kana dhufa። የመጨረሻ ቀን ሽኝት ነው። Yaa airportittis na gaggeessan, gara asitti immoo nyaatanii wajjin nyaannee, kofallee, wal ammannee, viidiyoo waliin hojjannee, suuraa waliin kaanee. Sponsor kana kan godhe nama tokko, obboleettii tiyya takkaatu sponsor nyaata hojjechiistee, keeka hojjechiistee, waan mara hojjechiistee. Kanaadaa jiraatti, hiriyoota keetii wajjin waliin ijoollee Kaayiroo wajjin nyaadhaa, wajjin dhugaa jettee akkasitti sponsor taatee doolaara ergitee, akkasitti nyaata hojjechiistee, akkasitti gootee. Die. Finish. Wait. Oh, Ana kuma. Wallaahi obboleettii tiyyaatu sponsor takka ta'e, ijoolleen Kaayiroo takka illee haftu hin jirtu. Sabboonaa kiyya, welcome. Tokko illee haftu hin jirtu, hundinii dhufanii, okay? እዛ wajjin nyaannaa, wajjin dhugnaa, kan akiraati መጨረሻ ነው። You, mommy. You, daddy. You, mommy. Saanducha wayii nyaadhu nyaadhu na godha, saanducha alaa። እኔ አላቅም። አርግዤ ምን ከማን አረግዛለሁ? Yeah. You, mama. You, yeah. Hadda ዋና ዋና isaatu wallaahi. Tun ulfaa'es gaariidha bar, maal galeen dhala. Naa guddiftu, mee warri naa guddistan takka takka dhaha. Warri sii guddisna ilmoo kana wallaahi fatiyyee dhali jettan takka takka mee. አንዳንድ yalla. Takka takka barreessaa warri dhali jettan. No warri jettan immoo barreessina. Lama lama barreessaa. Ha, na guddistanii. ወይኔ ወይኔ ወይኔ, mee gargaarsaa dhalaallee ulfoofna deemne. Paambarsii, paambarsii, paambarsii ilmoo kiyyarraa dhumatee, Oromoo na gargaara deemasi, nutu si dhalchiisee jettanii asii na argattanii, ilmoo kiyyatti carqii kaa'uun amma ka'a. Akkanaan guddadhetti guddisuun ilmoo koo amma ka'a. Amma ka'a, amma gafatanaa arguun addunyaa irratti. Ilmoo kiyya jala carqii kaa'ee fincaan fincoofti. Yaa Oromoo, si wanna nan goone hin qabdan, gargaarii baay'ee welcome. እስቲ ሳቁ ትንሽ የኔ ማሮች ላስቃችሁ። Fajuuko hubbii yaa galbii yaa ruhii, profile na keewwattee hubbiin. Hin geenye, hin geesse, har'a galgalaa jettee viidiyoo naan hojjettu. Paambarsii gaafa na jalaa dhumate yaani. Paambarsii ጅብ ካለፈው ውሻ ይጮሃል አሉ ይላል አማራ ስተረት። Hiriyaa kiyyaanin jedhee waan agarsiistennaan. Paambarsii. Wallahi isuma dhuguma amma Itoophiyaa gisee marammaramu ulfa naan jedhani maaliin ta'a geemiin har'a sa'a 4 booda Oromoo ulfa yoo naan jedhani maaliin ta'a wallahi ni da'a. Qabrarraa argeen ol jemmaa saddeqa wallahi nama takkan karaa dhugabbe biyya abbaa kiyyaan jira waan fedhe dalagee jiraachisuun hin danda'amu qansiraas ta'u dalageetiin paamparsiidhaan guddisa ilmoo kiyya abadan carqii irratti fincooftee ilmoon kiyya guddatu abadul abid abadul abid. እንዴት ቀልዳላችሁ እንዴ? አን ጨርቂዳን ጉደዴ ilmoon carqiidhaan hin guddadhee garuu la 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 wallaa naafu nufu Suudiidhaaf Turkiidhaan nu dhufa paamparsiin dur ijoollummaadhaan jedhan. Ijoollummaadhaan paamparsii fayyadamna jedhan abbaan qonnaa tujjaara ta'uu isaa keessa. Mami zigaa. Innaa tujjaara ta'uu isaa keessa abbaan kiyya habiibiin kiyya Allah irhaamaw. Tujjaara ta'uu isaa keessa Turkirraa nuuf fichisiisaa, Saa'udiirraa nuuf fichisiisaa paamparsii. Wallaahi feestaalii haftee ummaan tiyya. Feestaaliin sanuu kashashashash jedha gisee ciisu. Algaarraa haftee. Way! Ijoollummaadhaan hedduun fincaa jedhan namni fincaa'u ነገረኛ ነው። ነገረኛ በልጅነቱ በጣም የሚሸና ሰው በሽንት ነው ያላቅም። እንደዛ wallahi ijoollummaa kiyyaan hedduun ofirratti fincaa'an galgala galgala wallahi waqasaman billaa yaa Oromoo xiyya wallahi wallahi ammoo injiraan waa'ee injiraatti gisee deebin qicaamiin baay'eedha malee injiraan hedduun qabdu naan jedhan wallahi fincaan ofirratti biqqaa gisee gara tortore ishimmayyee kunoo fincoofte jedha jedhan imaamu isheen koo. Hedduu fincaan fincaa ijoollummaa kiyyaa wallahi ummaan tiyyaa feestaalii isa na eessaa akka finfinneedhaa bittee dhufte laal feestaalii sana furdaadha ansoolaa jala aftee achi yoon fincaa'e miila haadha kiyyaa fi obboleessa kiyya jala rafaan nan raffisan isaan wal qixan rafu hedduu shintaami ijoollummaadhaan shintii kiyya ni shanna'aa jedhan hin shannaa ilmoon kiyya akkas yoo taate paamparsiin isiin gahu. Dabeen biyya arabaa deema maaliif biyya arabaatti paamparsiin rakasa. እና የኦሮሞት ijoollummaadhaaf fincaan baay'ee fincoofti jida qaalitti maanatti ergatti geemii taphataan jiran Oromoo koo xiqqoo kofalchiisee kasaan bor booda humna qabaatanii taaptaabii naa godhanuuf push push godhanuuf ዛሬ ዘና አድርጊያቸው ለወጣ ነው። አሁን ባጃጅ እስኪመጣ ትሞክሪ ሜልቦ ማን ነው? Wallahi ilmoon tiyya paamparsii malee guddadhee paamparsiidhaan guddattu. Paamparsii ጨርቂidhaan ilmoon koo guddachuu moo ለዚህ ነው እስኮ እስከ ዛሬ እስክናረጅ ቁጭ ያልነው ካይሮ ውስጥ እንጂ sila tokkorraa dhalee diqaalaan hin dhiisaayyuu hin guddifadha garuu akkan ani itti guddadhetti ilmoon koo guddachuu hin barbaadu. Carqiidhaan paamparsii uffattee guddatti ilmoon paampars. አሜክስ ጅርታ የት ነክ እንዴ? Ilmoon kiyyaan paamparsiin atuun guddati ilmoon kiyya. የሆነ ቦታ ደውላለሁ ብዬ ረሳሁ። ለምን ዘጋብኝ? እኔ ሳላወራው ንዮ ንያኮ Kaardii borsaan isaa qabdu. Kaardii xiyyee በቃ ልውጣ። አለኝ ቆራ Maal beektachi? ምን ምግብ ሳልበላ አገሳው። ያኔ ጨጓራዬን እያመመኝ ነው። አልበላሽም? ያ ሩዝ የበላው ማለት ነው። ሁለቴ ተነስቼ እንቅልፍ እምቢ ብሎኝ ወተት ጠጪ ሲሉኝ እነ ሲዱና ወላሂ ምንም መጨረሻ ላይ ግን የበላሁት ሰራ። ዘጋሻ ሁሉ በጣም ለምግብ እንደ ምግብ የዘጋኝ ነገር የለም። ኦሮሞ ይሻለኛል። እሺ። ቦርሳሽ ውስጥ አይጠፋም። ፈልጊ። የለኝም፣ ወላሂ የለኝም። አውቃለሁ አይደለ እንዴ? Geemiin kiyya har'a amma sa'a 4 booda bakka nan baashee Oromoo tiyyaanis enerjii kiyya guuttadhee nyaadhee keessummaan nufi lax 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 lax. Jarri dhufanu akkana hin boossanii.